sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa 3 facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7 hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kamisa hagayya kudhan bara 2017 ashama akkam jirtu kabajamuuf jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma barame oduu isin dhageessisuun eegalla. Qophii addaa fi wallee warraaqsaas ni qabna. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu an Michuu Lammiiti. Hanga xumura sagantaa keenyaatiin waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsaa. Ashama akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Oduu guyyaa har'aa qabadhee dhiyaadheeraa. Oduu waliin an Abdii Bilisummaati. Akkuma qeerroon lixa shaggar torbee darbee kaasee warraaqsa fincila xumura gabrummaa finiinsuuf qeerroowwan kutaa biraaf beeksisaa turan, qeerroon lixa shaggar Amboo tokko jedhanii mirga abbaa biyyummaa fi lammii mirga namummaa isaanii mulqamee mana kuusaa duguuggaa sanyii saba Oromoo itti dararamaa jiraniif warraaqsa fincila xumura gabrummaa eegaluu qeerroon lixa shaggar addeessan. Waamichi fincila xumura gabrummaa Ambootti eegale kun guyyaa 5 kan itti fufuu fi daandii lixa Oromiyaatti geessu guutummaa guutuutti tajaajila dhaabeera. Akkasumas duulli gabaa lagannaa guyyoota 5 taasisuun lammii keenya nuuf jecha mana kuusaa duguuggaa sanyii sirna nama nyaataa mootummaa wayyaaneetti beektotaa fi gootota keenya itti dararamaa jiraniif qeerroon bakkayyuu kaanee bifa wal fakkaatuun akkasumas sagalee tokkoon fincila xumura gabrummaa haa finiinsinuun dhaamsa qeerroo lixa shaggari. Nuti qeerroon Oromoo seenaa wareegama qabsaa'ota bilisummaa Oromoo haga yoonaatti galmeeffameef kabajaa guddaa kennaa. Nutis akka dhaloota haaraatti wareegama bilisummaa baasuuf kaanee jira jedhan qeerroon Harargee Bahaa Santa Qarsaa. Godina Harargee Bahaa Santa Qarsaatti wayyaaneen uummata dirqamaan biqiltuu dhaabsisaa jiraachuu maddeen keenya gabaasanii jiru. Aanaa Qarsaa fi gandoottan baadiyyaa hunda keessatti mootummaan wayyaanee uummata dirqamaan yaasee biqiltuu dhaabaa naannoo keessan magariisa gochuu qabdu jedhee roobaaf aduun uummata rakkisaa jiraachuun dhagahame. Maqaa biqiltuu dhaabatuutiin uummata walitti qabee kaabinoota isaa warra afaaniin siyaasa kijibaatiin aanaa Qarsaa fi gandoottan baadiyyaa hunda keessatti mootummaan wayyaanee uummata dirqamaan yaasee biqiltuu dhaabuun naannoo keessan magariisa gochuu qabdu jedhee roobaa fi aduun uummata rakkisaa jiraachuun dhagahame. Maqaa biqiltuu dhaabatuutiin uummata walitti qabee kaabinoota isaa warra afaan isaanii siyaasa kijibaatiin qaratan bobbaasee uummata waa'ee misoomaatiin walitti qabee siyaasa isaa kijibaa waggaa 26 guutuu uummataaf liqimfamuu dide sana uummata dirqamaan liqimsaa jechaa jiraachuun uummata shororkaa jiraachuu maddeen keenya gabaasanii jiru. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Duukamitti lagannaan gabaa itti fufuun konkolaachiftoonni magaalattii guutummaatti hojii dhaabuudhaan diddaa uummanni Oromoo godhaa jiru cina dhaabbachuun hojii boonsaa hojjechaa jiru. Godina Arsii lixaa magaalaa Arsii Nagalleetti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa uummata magaalattii walitti qabee gibira humnaa olii nurratti fe'ame jechuun warri lagannaa gabaa keessatti hirmaattan haaluma duraan kaffalaa turtaniin kaffalaa isinirraa dhiifnee tokko taanee biyya haa misoomsinu jechuun uummata kijibaa ooluu maddeen keenya gabaasanii jiru. Obbo Lammaan namoota harka qalleeyyii fi qaama miidhamtootaaf mana kennine jechuun namoota duraan mana mootummaa kan gandaa keessa jiraatan keessaa yaasisuun hiree fi jiraachuun dhagahame. Qeerroonis bakka inni uummata walitti qabetti hin simannuu gidiraa maqalee Oromiyaa nuti misoomsata malee jechuun sagaleen wal jalaa qabaa itti sirbaa oolaniiru. Erga inni magaalichaa ba'ee immoo waraanni dargaggoota daandiirraa qabee hidhaatti guuraa ture. Uummannis walga'icha irratti gaaffilee hedduus gaafateera. Gaaffilee gaafataman keessaa mana barumsaa Finfinneetti eebbifame irratti namoonni maqaa isaaniitiin ijaartaniif uummata Oromootiif qabsaa'aa turan isin garuu jeneraal Waaqoon biyyaa baqachiiftanii biyya ormaatti wareegamee amma faarsuun gatii maalii qaba jechuun gaaffiidhaan rakkisaa turaniiru.
akkasumas Baqqalaa Garbaa, Dr. Mararaa Guddinaa fi Oromoota maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiif hidhaman mana hidhaatti yoo yaasuu dandeettan wal amanna malee ammaaf wal amannee waliin socho'uu hin dandeenye jechuun qaanessee deebisuu maddeen oduu qeerroo aanaa Arsii Nagalleerraa nu ga'e addeessee jira. Godina Harargee lixaa aanaa Dadar magaalota aanichaa jalatti argaman keessatti lagannaan gabaa itti fufee jira. Qobbootti lagannaan gabaa roga hundaan godhamaa kan jiru yoo ta'u, wayyaaneen daldaltoota walitti qabdee dirqamaan gara hojii keessanii akka deebitan jettee doorsisaa jirti. Daldaltoonnis gibirri humnaa ol nutti fe'ame kan doorsisa kamuu kan nu sodaachisu miti. Nuti waggaa 10tti dalagnee hin arganne waggaa tokkotti mootummaadhaaf kaffaluu maaltu fidee osoo hojjennee jiraachuu ni dandeenya jechuun ergamtoota wayyaanee ofirraa oofanii jiru. Magaalaa Walisootti poolisoonni wayyaanee uummata manarra deemuun dirqamaan walgahii waamuudhaan lagannaa gabaa uummanni sababii kaffaltii gibiraan godhe irratti namoota uummata kakaasan of keessaa baasaa. Daldaltoonni hojii dhaabdanis nutu isin bira jira, rakkoon isinirra ga'u tokkollee hin jiru, hojii keessan eegaluu qabdu, ta'uu baannaan qabeenyi keessan isinirraa fuudhamee karaa mootummaatiin faayidaa uummataatiif akka oolu ta'a jechuun uummata sodaachisuuf yaalaa ooluu maddeen oduu qeerroo magaalaa Walisoo gabaasanii jiru. Obbo Baqqalaa Garbaaf mirgi wabiin gadhiifamuu akka kabajamuuf gochuuf abukaatoleen isaanii iyyata kan galfatan ta'us manni murtii yeroof arfaffaaf beellama kan biroo kennee jira. Akka seera biyyattiitti mirga wabiin gadhiifamuu kan ilaaleen iyyanni dhiyaatu sa'aatii 48 keessatti murtii argachuu qaba ture. Abbootiin seeraa wal dabaree dhukkubsatan jedhamee yeroo 3 beellama erga dabarsanii booda inni isa dhukkubsate jedhamee bakka bu'ee dhaaddacha irratti argamuun murtii kennuu hin danda'u. Akka seera jiruutti abbaan seeraa yoo dhukkubsate yookiin guutummaatti dhimmi sana irraa yoo kaafaman kanneen haaraa bakka buufaman yookiin isa dhukkubsate bakka bu'uun dhaaddacha irratti yoo argame dhimmicha ilaaluun murtii kennuu danda'u kan jedhu ta'uun ibsamee jira. Dhukkubbii dabaree abbootii seeraa kana dhaaddacha kana irraa isaan hambisuu kun ragaa ogeessa fayyaa qabaachuunsaa homtuu kan beekame miti. Fincila xumura gabrummaa Oromiyaa guutuu keessatti haala diina yaaddessaa taheen itti fufee jira. Mootummaan wayyaanee rakkoo dinagdee ishee mudatirra aanuudhaaf gibira humnaa olii dabaltus uummanni sochii warraaqsaa fi uggura dinagdee lagannaa gabaa fi tarkaanfii qabeenya diinaa irratti fudhachuu itti fufeera. Amboo, Gudar, Hirnaa, Mi'eessoo, Walisoo, Cinaaksanii fi akka waliigalaatti guutuu Oromiyaa keessatti sochiin dinagdee ugguramuun itti fufeera. Wayyaaneen kana irra aanuuf waraana bobbaastee yaaltus waraanni ergama isaa galmaan ga'uu waan dhabeef wal shakkii dabalataaf saaxilamteetti. Sochii warraaqsaa fi uggurrii kun jabaatee kan itti fufu ta'uun ibsameera. Godinoota aanaa Cinaaksan 6 naannoo Oromiyaa jalatti daangeffamuuf murteeffatan gara naannoo Somaalee jalatti akka daangeffamuuf yaalamaa jira. Qondaaltonni humna waraanaa wayyaanee fi naannoo Somaalee jiraattota gandoota 6 naannoo Oromiyaa irraa kutuun naannoo Somaaleef kennuun yaadame kun dubbisuu wayita dhaqan jiraattonni aanaa Cinaaksan gandaa fi baadiyyaan walitti bahuun dhaadannoo adda addaa dhageechisuun mormaniiru. Jiraattonni aanaa Cinaaksan dhaadannoo yaalammaa magarsaa hin taane qabsoo buqqifannaa wayyaanee jedhu qabachuun daandii hunda cufanii mormii isaanii dhageessisaa akka oolan himameera. Jiraattonni aanaan Cinaaksan murtii uummataa gandoota ollaa daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee 422 daangessuun murteeffameen naannoo Oromiyaa jalatti buluuf murteeffachuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee jiraattonni gandoota aanichaa waggoota 12 dura naannoo Oromiyaa jalatti buluuf kan murteeffatan ta'us fedhii daangaa babal'ifachuu liyyuu poolisii naannoo Somaaleetiin jireenya tasgabbaa'aa jiraachuu hin dandeenye jedhameera. Humni addaa naannoo Somaalee liyyuu poolisii jedhamuu fi mootummaa federaalaan deeggaramu gandoota naannoo Oromiyaa daangaa Somaalee irra jiran haleeluun lubbuu namoota baay'ee galaafatee jira. Mana jireenya lammiilee nagaa ibiddaan gubuun qabeenya saamuun namoota ukkaamsanii gara naannoo Somaaleetti fudhachuu fi lafa jiraattonni irra buqqa'an alaabaa naannoo Somaalee irra dhaabuun gochoota liyyuu poolisii naannoo Somaalee keessaa muraasa akka ta'an ni beekama. Rakkoo walitti bu'iinsa daangaa kanaaf furuuf pirezidaantonni naannolee lamaan eebila 28 bara 2009 akka lakkoofsa warraa Habashaatti waliigaltee mallatteessaniiru. Akkaataa murtii uummataa kanaan hanga bara 2006tti gandoonni 274 kan geggeeffaman yoo ta'u gandoottan hafan yeroo muraasa keessatti daangessuuf waliigalteen haaraa kun mallatteeffamee jira. Akkaataa pirezidaantota naannolee lamaaniitti gandoota kanaan dura osoo hin daangeffamiin hafan dabalatee gandoota 148 aanaalee 24 bahaa fi lixa Harargee, Baalee, Gujii fi Booranatti argaman ni daangeffamu jedhameera.
sababa akkaataa waliigaltee pirezidaantotaa jechuun shira gandoota aanaa Cinaaksan muraasa gara naannoo Somaaleetti daangessuuf yaadame jiraattonni aanichaa hiriira ba'uun mormaniiru. Murtiin gandoota aanaa Cinaaksan 6 naannoo Somaaleef kennuuf yaadame kun dhiiga kan dhangalaasu waan ta'eef qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa gocha kanarraa of qusachuun uummata maddii akka dhaabbatan qeerroon Cinaaksan hubachiisaniiru. Godina Shawaa Kaabaa Salaalee aanaa Dagamitti wayyaaneen dargaggoota hojii dhabeeyyii hojii akka hojjetan taasisneerra jettee odeessiti. Garuu yoo ilaallee hojiin mootummaa wayyaanee sobdee lammii Oromoo ittiin iyyoomsuu fi qabsoo Oromoo ittiin laaffisuuf malee dhuguma dargaggoo Oromoof yaade akka hin taane hubatameera. Akkuma soba ishee barte wayyaaneen dargaggoon Oromoo hojii dhabeeyyii gurmaa'aa qarshii fudhaa jettee odeessaa turte. Dargaggoo gurmaa'anii baasii hedduu erga baasanii qarshii fudhachuuf jennaan qarshiin fandii dhumeera jedhanii dargaggoota ofirraa deebisaniiru. Dargaggoonni kunneenis duraan maaliif nu sossobdanii qarshii qabnu baasii garaagaraan nurraa fixxan jechuun gaaffii gaafatanis deebiin kenname akka hin jirre dhagahameera. Deebiin kenname yoo jiraate waalqoorraa fudhadhaa jechuun wayita sossobanitti dargaggoonni baasii mataa isaanii baasuudhaan eeyyama daldalaa erga baafatanii karaa waalqoodhaanis furmaanni tokkollee akka hin jirretu dhagahame. Dhumarratti torban darbe Lammaa Magarsaa Yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti marii taasiseen dhimmi Dr. Abdul Qaadirii fi uummata Gujii gidduu jiru anaan hin ilaallatu waan jedheef rakkinichi akkumatti fufetti jira. Kanaan walqabatee torbanuma kana keessaa qeerroon magaalichaa tarkaanfii fudhatee jira. Tarkaanfiiwwan fudhataman keessaa obbo Sultaan kan jedhamu itti gaafatamaa faayinaansii yuunivarsiitichaa kan ture mana isaa gubuun yeroo ammaa kana maatii isaa kaafachuun gara magaalaa Hawaasaatti godaanee jira. Obbo Abbaayinee Baqqalaa itti gaafatamaa reejistaraalaa dhala nafxanyaa kan ta'e yeroo darbee ji'a tokkoof Tigraay deemuun leenjii basaastummaa fudhachuun uummattoota hedduu hiisisee ajjeesisee guyyaa Lammaa Magarsaa uummata mariisisuudhaaf dhufe sana miseensota OPDOtiif qofa kaardii waan kenneef tarkaanfiin mana gubuu irratti fudhatameen amma gara seenuu dhabee jireenyaaf du'a gidduu jira. Aangos gad dhiisuudhaaf dirqamee jira. Namni tokko dhalataan Oromoo kan ta'e sababa hin beekamneen ajjeefamee reeffi isaa hospitaala ture. Sababa kanaan qeerroon tarkaanfii fudhachaa turaniiru. Torbanuma kana keessaa dhalataa naannoo Amboo kan ta'e namni tokko qaama hin beekamneen ajjeefamee reeffi isaa gara Ambootti geeffamee jira. Haalota kanaan magaalli Bulee Horaa haala yaaddessaa keessa jiraachuu isheetu dhagahame. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaa har'aaf qabanne kana fakkaataa qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiiloo heerzii 1740 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise Jaal Abdii Bilisummaa ture horii buli jenna. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuun sirba tokkoon booda gara qophii addaa Jaal Qalbeessaa Dhangiyaatiin dhiyaatutan isin dabarsaa. Ammas nu waliin tura. lafti alaala qabsoo jajjabeessuuf jajjabaadha hunda caalaa si waamu malee si argu naabe si waamu malee si argu naabe yaadaan ni baame qalbiin koo na butaame. Rambuin arkoni gabruma oson dandamatin dadi bilisuma Fere faraka sofun kayo jana enyu aparaku enyu famni fara enyu aparaku enyu famni fara Fasu
summiin diinaa nu keessa faca'ee oromummaan laafee tokkummaan narsee oppiraa dhabaniis lubbuu ilmaanayyoo lafeetti tafee har'aan gahee kaayyoo kaayyoo dhiigannaa ban amaanaa ummata ergama fi baanee garaan nu gubata erga lubbuu meeqatti chaaftanii himaa jettu hawaasaan erga lubbuu meeqatti chaaftanii himaa jettu hawaasaan lolanii lolaasan eegagga bishaanii eeganii eegsisuu biyya baayisaanii osukaa yoofduun kikichuun tollee akkamitti hayyuun yaada walii galee akkamitti hayyuun yaada walii galee. amalaaf dalagaan garboonfattoota Habashaa akkuma huuruu warree wal fakkaata. Oromoon jaarraa 16ffaa dura gadaa jabaaf tokkummaa jabaa qabaataa akka ture ragaaleen barreeffamaa danuun ni eeru. Isuma asitti Habashoonni jaarraa 17ffaa keessa humna waraanaa Poorchugaal of duuba hiriirsuun Oromoo lafa saamuuf kachachaltullee jaarraa sana keessattuu Oromoon hooggantoota jabaa of keessaa filatee deeggarsaaf meeshaa waraanaa gahaa tokko malee ilmaan diqaalaa sanyii warra seem kana of keessaa darbataa tureera. Oromoon gootummaaf sodaatamaa akka tures barreeffamoonni hedduun katabamanii jiran. Jaarraa 18ffaa fi 19ffaa keessa mootummoonni Oromoo hedduu sodaatamaan lama akka turan illee seenaan ni dheera. Mootummoonni kanneen akka warra Himanuu fi Yejjuu mootota Oromoo warra humna qabeessaaf diinaaf hin jilbeenfannee turan. Mootummoonni kunneen gootummaa isaanii akkaan dinqisiifamuu kan godhe gamtaan diina isaan saamu dhufeetti bobba'anii loluu isaaniiti. Har'as gootummaan uummata keenya kaleessaa akka dambaalee jiraatu shakkii hin qabnu. Barroo kiyya har'aan Habashaaf hojii isaanii kaleessaaf har'aa isiniin ga'uuf qophaa'ee akkan jiru dhaammannoo kiyya ta'uu hubadhaa. Mata duree kiyya irraa akkuman kaase amalaaf dalagaan garboonfattootaa akkuma huuruu warree wal fakkaata. Barruu kanaan gilgilchee waa mara isinii ibsuuf yeroo natti fudhatullee seenaa kaleessaa hubannoo keessa galchuun keenya isa boriif akka daangaa ta'u waan godhuuf dirqameera. Seenaa Habashaan uummata keenya irratti godhe barreessuuf sammuu namaa akka tuquuf yeroof bakkis akka hin geenye marruu ni beekna. 1. Teediroosii fi dalagaasaa. Teediroos lammaffaa yookaan Kaasaa Haayiluun bara 1855 irraa kaasee nugusa yookiin mootii Habashaa yookaan Abisiiniyaa ture. Innis sirna bulchiinsaa isaa Gondorii fi Dabra Taaboor irra qabachuun bulchaa ture. Yakkoonni addaan nama suukanneessan harka Habashaan laatamuu kan jalqaban bara namtichi kun aangoo of harkaa qabu akka ture beekamaadha. Teediroos uummata Oromoo irratti nama gara jabummaan duguggaa raawwataa turedha. Saamicha lafa Oromoo keessatti nama yeroo jalqabaaf qooda fudhataa turedha. Kaasaan Oromoo waan jedhamtu lafa irraa balleessee Habashaa lafa Oromoo kana qabachiisuu ture. Kaayyoonsaa inni ijoon haa ta'u malee garboonfataa dunuunfatee itti deemaa ture kana Oromoon mormaa ture malee tole jedhee mataa gadi qabachaa fi hin turre. Yakkoota kanaan ilmi diqaalaa kun uummata Oromoo harka amantaaf aadaa siyaasaa harkaa rukutee saamuun sagantaa jalqabaa baafate. Oromoon hanga jaarraa kanaatti gadaan bulaa akka ture gamanumaan ibsuun barbaada. Baruma aangoosaa kana sagantaa Oromoo fixuuf Teediroos yookaan Kaasaa Haayiluu baafate keessaa sagantaa Qeenyaas Gizaat Mastaafafaat yookaan afaan warra adiitiin An Expansion to Colonize New Terrorism jedhu gara dhumaa jaarraa 19ffaa keessa dursa uummata Walloo irratti xiyyeeffatuun meeshaa waraanaa kadhachuun lafa Oromoo kanneen akka Laastaa, Yejjuu, Booranaa Sayintii, Dugda Gaalaa, Raayyaa Azeeboo, Raayyaa Qobboo, Kombolcha,
Kamisee fi kanneen kana fakkaatan lafa Oromoo ilmi Habashaa Diqaaltichi Kaasaan gara kaabaarraan Oromoorraa baroota sana keessa saamaa ture ta'uu ragaaleen seenaa ni hubachiisu. Lafootiin saamaman kunneen ammallee akka uummata Oromoorraa saamamanii jiran hubachuun ni barbaachisa. Adeemsa bara sanaa keessatti Teediroos nugusa Ingilaandi Viiktorii irraa gargaarsa meeshaa argachuun rafa Oromoo Walloo qabachuuf baroota 1960 keessa sochii taasiseen uummanni Oromoo Walloon wal ijaaruun itti duulee ofirraa dhorkaa akka ture ni himama. Sagantaan jala deemtotaaf ilmaan Habashaa baafatanii socho'an yoo amantaa kiristaanaa fudhachuu dide ajjeesuuf saamuu, yoo afaan Amaaraa dhiisee afaan biraa dubbate arraba muruuf yakkoota suukanneessuu irraan gahuu daangaa bal'ifachuu kajettu akka ture ifaadha. Kana gaafan kaasu sagantaan Habashootaa wal fakkaataa akka ta'e akka uummanni keenya hubachuu qabuufi. Har'as lafa Oromoo saamuuf nama hin saamamu jedhu ajjeesuuf gidirsuun numa jira. Teediroos ilma Habashaa Oromoo irratti yakkoota hamaa raawwataa turedha. Yakka isaa kanaan ilmaan Oromoo danuun ardaaf qabeenya dhabaniiru. Qe'een Oromoo danuus saamameera. Ajjeesaa suukanneessaa inni Oromoo irratti godheen kitilaan ilmaan Oromoo biyyoon qorqee nyaateera. Ilma Habashaa dhiiga Oromoo buusuutti boqotu kana kanneen faarsan jiraatanis yakka isaa kaleessaan hambaan ilmaan kaleessaa inni qaama saalaaf morma harkaaf miila mure abiddatti darbaa ture ni kulkulfanna. Teediroos gara jabeessa yakkamaa sanyii namaa balleessaa turedha. Oromoo akka namaatti ilaalee kan hin beekne yoo ta'u akkuma bineensaattillee ilaalee garaa laafee fi hin beeku. Ilmaan Oromoof cunqurfamoota kaawwan kumaatamaan lakkaawaman ukkaanfamanii fannifamanii gaafa du'an nama gammadu ture. Sagantaawwan isaa kiristaanummaa babal'isuuf sirna Habashaa ijaaruu keessatti ilmaan Oromoo jaarsa, jaartii, daa'imaaf guddaa, dhiiraaf shamara Oromoo walitti qabee abiddaan gubee qileetti nama darbataa ture ta'uu seenaan ni raaga. Habashoonni har'a Teediroosiin faarfatan kunneenis yakka hamaa hambaa isaanii nurratti raawwataa ture raawwachuuf abbaluu isaanii ni agarsiisa. Teediroos guyyaa tokko ilmaan Oromoo 400 walitti qabee hidhee nyaata dhorkatee beelaan addunyaa kanarraa dhabamsiisuun eenyullee kan ragaa ba'udha. Yakkoonni karaa ilmaan Habashaa nu Oromoo irratti dhaqqabu har'allee akkuma sanatti jiraachuu eenyu duraa dhokataa miti. Karoora ilmaan diinaa keessaa inni guddaan Oromoo addunyaa kanarraa dhabamsiisanii bargaanfatanii jiraachuudha. Abbaltii isaan walii laatan kunis waanuma kanaan wal fakkaata. Gara jabeessi Habashaa Kaasa Haayiluun yookaan Teediroos Oromoota kumootaan lakkaa'aman danuu qaama saalaa isaaniif morma muruun ajjeesaa waggoota 13 uummata Oromoo irratti yakka raawwataa ture. Yeroo tokko qofa bara 1859tti Oromoota dhiiraa 1,000 harkaa fi miila muruu isaa ragaawwan barreeffamaa danuun ni ibsu. Waan nama gaddisiisu bara aangoo isaa Teediroos Oromoo nama ta'e kamiinuu dhiiraa dubartii dargaggoof ijoollee mara ajjeesuun akka gootummaatti ilmaan Habashaa lakkaahaa turuu isaaniiti. Har'as gootummaan isaan ittiin isa faarsaa jiran kun Oromoo ajjeesuun isaa akka waan gaarii ta'eetti ilaalanii akka ta'e hubachuu ni dandeenya. Kanaafis dalagaan isaanii mirkaneessaa jiru. Yakkoota kanaan akka milkaa'u kan taasise keessaa wallabdee warqituuf mastaawot ta'uus ni dubbatama. Oromoon kaleessaa utuu aangoof kachachaluu ilma halagaa mataarra of baasaa turreerra. Adeemsa kanaan har'as kan deemnu taanaan egeree uummata keenyaa akka jaamsinu shakkii hin qabu. Wallabdee warqituu fi mastaawot akkasuma wallabdee ilmaan isaanii kanaa keessatti wallabdee Muhammad Alii fi Abbaa Waatoo Teediroos Oromoo saamuuf ajjeesuuf akka isaaf aanjahu taasiseera. Akka lafti Walloo hanga har'aa koloneeffatamtu kan taasise wallabdee jarreen kanaati. Eenyummaan uummata Oromoo Walloo keessa jiraatanii akka unkutaa'uuf kan ga'ee taphate tokkummaa dhabuu Muhammad Alii fi Abbaa Waatoo ta'uu ragaa danuun ni eera. Adeemsa waldhabdee kanaa jijjiiruu keessatti onni warqituu akkaan kan ilaalamudha. Warqituun waldhabdeen sun akka uummata keenya bara sanaa orba'uu danda'u hubachuun walitti dhufeenyi dhaabota siyaasaa gidduutti akka uumamuuf dalagaa jabaan akka barbaachisu yaadaa turte jedha seenaan. Yaa ta'u adeemsi warqituu sanaan Minilik Maqdaalaa irraa akka gara Shawwaatti galuu goote oduu jedhuunis Teediroos ilma warqituu Piraansi Hamdee Alii Liiban bara 1865 ajjeesuun du'aan addunyaa kanarraa dhabamsiise. Haaloo kanaa ba'achuuf gargaarsa mastaawot gooteen warqituun Teediroosiin ajjeesuu dandeessee jirti. Kanaanis bara sana mammaaqsonni afaan Habashaan dubbatamaa turan mataansaa ragaadha.
Mammaaksonni Habashaa barasii lola Magdaalaa irratti dhiirri tokko du'uu fi dubartiin ajjeefte sun du'uuf dhabuu ishee waan beeku akka hin qabne raagessa. Har'a ilmaan keenya kitaabota barnootaa keessatti seenaa dogoggoraa kan barataa jiran ta'uu hubachuun ni barbaachisa. Akkaataan itti kitaabota seenaa kitaaba barnootaa biyyattii keessatti barachaa turreetti Teediroos Shugguxiin of ajjeese jechuun waan hin jirre bocanii seenaa bareechachuuf yaaluu isaanii hubanna. Dhugaan dubbii garuu Teediroos intala gootittii Oromoo Warqituun gargaarsa obboleettii ishee Mastaawotiin ajjeefamuudha. Osoo waan kun Oromoo irratti dalagamaa turuu beekanii kanneen harcaatota isaanii kana leellisan Oromoo irratti yakka kana dabalataan dalaguuf hawwuu isaaniiti. Harki Teediroos yookaan Kaasaa Haayiluu dhiiga ilmaan Oromoo Kitillayyoon dhiqamaa turte. As ce'ees aangaa'onni isaanii yaada sana ni morman utuu hin taane akkuma isaa sanatti duguggaa uummata keenyaa fardeessanii itti fufan. Haa ta'u malee Oromoo ajjeesuun sanyiin isaa akka cituuf kan ifaajan ta'an illee duguggaa hamma kanaarraa damdamatee yoo nagahee jira. Kutaa itti aanu keessatti yakkoota mootota Habashaa kaleessaa hafaniif yakka wayyaanee irraa wal cina qabeen isiniin dhaqqabsiisuu yaala. Turtii gaarii. Osoo nurraan bu'iin harkoonni gabrummaa osoo dandamatiin nadii bilisummaa Hirri farra qabsoo dhufuun kayyoo jalaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabne falaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabne falaa Gabrummaa buqqisuuf qabsoo finiinsinee hooggansa dhabuudhaan har'as fiixan baanee osoo jira jedhii hoogganticha haqaa akka taate nafnee bilisummaa maqaa. Isa abarako isa flamefala Mali buan samusa bantanegana Isa abarako isa flamefala Errongo kayosa hoggansa godhate Niga hagan masa bore gudunfate Niga hagan masa bore gudunfate Osoo nurraan bu'iin harkoonni gabrummaa osoo dandamatiin nadii bilisummaa Hirri farra qabsoo dhufuun kayyoo jalaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabne falaa. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aaf dhiyeeffanne kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Qophii keenya guyyaa biroon hanga wal agarrutti nagaan nuuf turaa. Injifannoo uummata Oromoof. Gadaan gadaa bilisummaati.